Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ashama harka fuunee, akkam jirtan? Nagaa fayyaa keessanii? Ammas viidiyoo biraatiin walitti deebinee jirra. Maashaallah, asumaan gabbara maakii maal akka ta'e, meeqa akka ta'e, maal maaltu akka fidame walumaan laallaa. Mee viidiyoo kana haga dhumaa laalaa, like, subscribe gochuu. Nuti gaa amma kana hin bannu. Humni 200 as keessa jira. Jarana jalatti nurra haa qabu. Jarana gaa khayriidha. Humni 200 as keessa jira. Nambani naa dhaadina. Alatti sharafamu. Nambani naa dhaa. 200,000 akka nu beekan poolisni gaan jiru jennee hin banine. Ija naa hambisee. Wanni hin barku laa dhibbisuun bar. Jechoon deeyyette haadhuma, jechoon nama deeyyette haadhuma, jechoon nama deeyyette dawwali giseen dawwalaan geeyyette dawwali giseen dawwalaan geeyyette dawwali giseen dawwalaan geeyyette akkanatti qaaqanii icciiti, akkanatti qaaqanii icciiti, akkanatti qaaqanii icciiti, haadhuma namaa murarisiiti, haadhuma namaa murarisiiti. Godhu deemtan asli. Sargii baatii kana keessa guyyaa qabatamatti hin qabne. Ayyee. Yoo danda'ame diyaasporaa tokko tokko affeeruu barbaanna, warra green card qabu, warra waraqaa biyya faranjii paaspoortii lammaffaa qabu, warra akka keessanii kanneen diyaasporaa guddaa tokko tokko, warra waraqaa eeyyamaa qabu dhufuu danda'u, biyyoota gara biyyoota arabaatirrallee warra iqaamaa qabu minaamin kanneen illee affeeruu barbaanna. Biyyarrallee namoota tokko tokko warra isaanii dhiyaatan affeeruu barbaanna. Amazing, wallahi waan addaati. Simaxaallee. Baatii tana keessa hin dhaqqabu asli kiyya dhugatti. Garuu warra Tegattaa. green card kana yoo biyya san keessaa baane Tiraamp achi hin deebisu kan akkam goona ree? Hedduu warri deeggartoonni jira, warra green card qabu, warra paaspoortiin fudhatee. Nuti biitti teenya Tiraamp asitti dalagaa ittiin qabnu, nuti UK dha, rakkoo hin qabnu, nuti bakka feene ni deemna, garuu baatii tana keessatti hin danda'u because viizaanuu hogguusitti akkasitti waan guyyaa hamma kana keessa naa dhumu nutti hin fakkaatu. Akkam goona ree? Honeymoon faasii galee gisee aruus bahaa. Gisee akkasii san faa inshaallah surprise isaan godhanis. Bakka warri dhufuu hin dandeenye comment jala taa'ee harkaa dhabu. Commentumaan harka dho'in. Yeah? Commentumaan fi yaadaan. Kaayiroo dhufuun viizaa gaafataa. Warri waraqaa qabu tikkeetuma murata, viizaan gaafatu. Jechuun plan godhuu si feessa beektaa amma. Siyaa fi dhabiiftu minnoo qannash hin qabdaa bar. Siqimee lubbu. Amma waa jettee foon hin jiru yaa maakii akka duraanii miti maalish. ልጅ ልጅ በአባት ልጅ በአባት እና በእናት ይቀናል እንደ እናት Haa, isinin gaafadhe. አንዳንዴ Isinin gaafadhe yeroo malee. tokko tokko. Ofiifuu silkii Dubaay irraa erganii sirba kana dhageeffattee boottee dha, jaartiin Amaariffaan dha, jaartiin tiyya itti wallaahi dura dhuga afaan Oromoo dhageeffachiisu. Dhage. TV fakkaata jedhee jara qabee beektaa, fayyaalummaa kiyya. Miira biraa keessa galte shuufi. Mee maalinni? Nagaa meetti banaa doctor. Oy. Laa ilaaha illallah, itti dhaga'amaa. Kunis waan addaan ba'an jedha doctor. Maal beeka waan ati Jaarsi kan koo kunis. Amaariffaa Bar kun beeka. waa wal jaallatuuf miti bar. Bararaa ajaa'iba. Amoon TV fakkaata kun. TV mana keessaa haa gurgurannu haadha seena. Eh? Seenaan maal laaltire? Kana gidaara irratti rakkifne akkanatti. Ofii suusii sitti ta'e hoo. After school galatoomii ulfaadhu. Follow godhaame after schooliin kan. Islaamummaa fudhachuu barbaade. Allahu akbar. Wangeela numa dubbistaami? Nan dubbisee hundumayyuu. Maasha Allah. Yesuus Kiristoos nuti gartee ilma waaqaatii miti. Yesuus Kiristoos ergamaa Rabbii takka wangeelaatti takka Quraanaattis. Yesuus waaqa waaqessuu qaba. Karaa Waaqayyoo barsiisa. Abbaan na caalaa jedha. Gartee Waaqayyoo tokko qofa nuuf, gartee Waaqayyoo tokko jira jedha. Kana hunda Nabi Muhammadis ergama, Abrahaamis, Museenis, Salamonis ergama jennee amanna. Deevidoo. Abeet. Deevidoo akkasuma Iyyasuus ergamaadha jedhee namana. Eenyutu ani moo namni kanan biraa? Deef sumaan baana. No, ani amma kanaan duratti amman pheenxee keessa jirutti Kiristoos ergamaadha hin jedhu. Garuu immoo Eega siif galee garuu immoo dubbisteera as argatte. teenyee gaafa as taa'ee gaafa barachuu jalqabu ani baay'ee abbaa isaa yeroo inni kadhatudha kanan dhaga'u. Allahu akbar. Dhugaadha. Yesuus Kiristoos Wangeela Yohaannis boqonnaa 20:17 irratti illee abbaa kootii fi abbaa keessan, Waaqayyo kootii fi keessan jedha. Afaan Oromoo nama dhibaa kun? Nama dhibaa? Waaqayyo nama. Waaqayyo Nama kootii fi keessan isaas including isaas walitti hammateetumaa miti? Siif hin galuu jedhan. Akkasuma Yesuus Kiristoos Luqaas 6:12 irratti Yesuus Kiristoos yeroo sanitti gara gaaraatti tolbee halkan guutuu Waaqayyoon kadhachaa oolee jedhan. Waaqni waaqa kadhata. Walii gallee? Waaqayyoon kadhachaa oolee. Subhaanallah. Yesuus Kiristoos Wangeela Yohaannis boqonnaa 17 lakkoofsa 3 irratti si Waaqayyo isa tokkicha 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 isa dhugaadha isa Iyyasuus Kiristoosiin ergees beekuun isaanii jireenya bara baraati jedha. Ashhadu an laa ilaaha illallah wa anna Iisaa rasuulullah jechuudha. Ani ragaan baa waaqni tokkicha qofa kan dhugaa jira Iyyasuus ergamaa jechuudha. So kanaaf inshallah mee takka ati qubee generation nama xiqqaa kana, nama qeyroo, nama barate, nama waa dubbisu, wangeeluma kana keessatti guyyuma tokko ija Waaqayyoo lama sii kanne, takka siin kennine, jaamaa Waaqayyo siin goone, bakkuma wangeela harma harkaa qabu kana laa kana keessatti Yesuus waaqaa kan jedhu, waa a a qa a waaqaa kan jedhu, Yesuus ani waaqaa kan jedhu takkaa si argisanii dhage afaanumaan dubbachuu malee. Yesuus ani waaqaatu hin taane yeroo dur saba Israa'elitti ergamu sana Yesuus humna waaqummaa isaaf laatameen saba Israa'elii gaggeessaa kan jedhu hin jira. Na'am. Dhugaa keeti. Sa. Waaqayyootu gartee aboo isaa kenne gartee fayyisuus gartee dandeettii dinqii nama gartee akkuma gartee wangeela keessatti dubbatu hojii ergamoota 2:22 keessatti dubbatu gartee harka nama naaziree kana Waaqayyoon dinqii garagaraa akka hojjetuuf isatti kenne gartee Waaqayyoon isa isaati. Amma fakkeenya qawwee takkasii kanneen deem ittiin ol oolladhu rukkutiin siin jedhe qawwee qabda, qawweetii fudhattee itti rukkutte hin qabdu, ati maal duraan qabdu? Gartee deem gartee konkolaataa si kennee konkolaataa kana itti bakka takka hajaa itti beekootti konkolaataan keeti dandeetti gartee geejjiba kiyyaan deemte birrii qabdu uffata bitadhu kottu si jedhe maal qabdati anaatu anaani gartee waan kana godhatte saniif akkasii gara shahaadaadhaa inshallah hin deemna. Rabbi si haa laaffisu. Waa hedduu siin jedhani gartee yaani wallaala nama waa hin beeyne fiddanii birrii itti kennitanii maal gootanii jedhanii kana hunda namaan jedhan san dhiisi. Yesuusuu ni arrabsame, Nabi Muhammadis ni arrabfame. Inshallah maal jettan? Gaafii si afaanii qabe itti fufi. Dubbiin si afaanitti qabe itti fufi, maal jechuu barbaadda? Lakki, namni waa'ee jechoota akkasii si deebisuuf ni namoonni waa'ee birrii waa'ee malee ani ofitti qabu kophaa kiyyan jiraadha. Wanni akkasii hin jiru ana bira. Barnoota kana ergan jalqabe yeroo ta'e yaadatta yoo ta'e nan qabadhadhee dhufee ka'een tarii itti fufee akka barachuu naaf fooyyadee wantoota Lamaan isaa gaaffii wal bukkee kana keessan boottan godhu. keessoo Mashallah koo ture Isa sanatti jabana. mudachaatiin ture. Mashallah. Tole, inshallah gara shahaadaa deemna. Deef kiyya qophiidha. Hayyee. Yoom mee gaafii xumuraa, yoom gartee yaani murteeffatte? Ji'a tokko moo, torbaan tokko moo, sa'a takka moo, sa'uma kana kan murteeffatte islaamummaa tana naan fudhadheet? Awoo, ji'a 3 ol lakkaa'eera. Yeroo baay'ee dhufee al ta'e tokko nan qabadhadhee dhufee ka'eetan xiqqoo ishee gaaffii keessa koo jirtu xumuruun qabadheen keessaa ba'ee hin dagatte natti fakkaata. Alhamdulillah. Yaadadhu, nama baay'ee hojjalkanii guyyaa haasofna. Namni yeroo garii maatii hojis ni mari'ata. Abbaa ofii, hiriyyaa ofii, obbolowwan ofii. Yaani nama maatii hojii hin mari'ata waan kana gartee. Yeroo garii haadhaa fi abbaan irratti nama deeggarti, yeroo garii nama hin deeggartu, yeroo garii filannoo keeti jetti. Namni ati mari'attee ni jira lubbuu kan kee malee. Ana malee obboleessi kiyya hangafaallee beenteedha. Garuu erga musliimummaa fudhatee waggoota sadan lakkoofsiseera. Allahu akbar. Allahu akbar. Nagaan isiniif haa Isa ta'u. ababee kiyya koo Akkam inshallah jirtu? Nagaan nuuf haa ta'u. In xumura shahaadaa isaa xumuree jecha booda itti fufna. Nagaan siif haa ta'u, eebbifame. Tole gara Obsi quba amma bee achi booda boodarra haasofta inshallah. Boodarra Maasha haasofta. Allah. Obsi. Gara waaqa tokkoo jechuun quba ol qabna inshallah akkana hin jennu gartee. Maaliif jenna? Yesuus Kiristoosu Yaa gartee yoo barsiisu, yoo barsiisu wangeela gartee maal jettanii, wangeela Maatiyos boqonnaa 6 lakkoofsa 9 irratti illee yoo barsiisu, gartee yoo kadhattan akkana kadhadha: Waaqayyo yaa abbaa keenya yaa isa waaqarra jirtu jedha. Achi jira Waaqayyoon isa tokkicha san, gartee mootummaan, ulfinni gartee waaqarrattis lafarrattis kan keeti jedhaa kadhadhaa jedhe. Soora har'aa fi boruu nuu kanni, gartee cubbuu keenyaas, gartee yakka keenyas, irra daddarbaa keenyas akkuma nuti walii dhiifnutti atiis nuu dhiis jedhaa kadhadhaa jedhe. Waaqayyo tokkicha san, Waaqayyo isa Abrahaam, isa Museedha, isa Yesus, isa Nabi Muhammadiin erge qofa waaqessina malee Muhammadiin waaqessuun Yesuusis ganuuf hin deemtu. Akka tana beeka. Yesuus ergama jette yoo ittiin amanne Islaama hin taatu. Yoo Nabi Muhammaditti hin amanne Islaama hin taatu. Museetti, Abrahaamitti, Salamoonitti, Aadamirraa ilaan kan Nabi Muhammad hunda isaanii osoo addaan baafne, Oromoon kiristaanaaf Islaama Oromuma jedhamtii miti, raajoota xiqqaa fi gurguddaa Rabbiin erge hunda isaan hunda itti amanu. Dinqii adda addaa raawwatan. Waan Museen raawwate Yesus hin raawwanne. Waan Nabi Muhammad raawwate Yesus hin raawwanne. Waan gartee Abrahaam raawwate raajiin kaan hin raawwanne. Hunda isaanii jaarraa kallattuma biyya lafaa keessa gaafa turan saba isaanii keessa dinqii adda addaa hundi isaanii hawaasa isaanii duratti, saba isaanii duratti raawwachuu turan jechuudha. Waan xonqooliin ta'in, waan gartee maajikiin ta'in, waan fudhatama qabu. Waan Rabbiin isaan barsiise ummata argisanii gara shahaadaa deemna inshallah. Shahaadaa jechuun dhuga bahuu, gartee yaani sanuma jechuudha inshallah. Kana jenna, harka kee quba tokkicha mirgaa ol qabadhu, deef kiyya, inshallah. Ayyee, inshallah. Ashhadu. Ashhadu. An laa ilaaha. Allahu akbar. Networkiidha, tap tap godhaa jiran. Akkuma ajaa'ibaa qaba. Silaa sakaraatul mawti illee taate akkanumatti abdii. Allah. Yeroo akkanaa riippoortii illee ni godhan. Riippoortii illee ni godhan yeroo akkanaa. Koppiliinkiif tap tap illee hin dhaabina. Akkas Yeroo deebi'een akkanaa itti riippoortii bilbilan, itti godhan. bilbilanii seera. Deef deebitanii. Silkii namni narratti dawwale na jalaa. Cufi, yaa cufi, firraa cufi. Ifama silkiitu namni Cufi narratti ammas dawwala. dhoowwuu deemanii. Isaan abbaan isaanii Cufeera. ka seexaanaa sani abbaa, akkuma Yesuus jedhuun. Isin kan namaa yaaddan kan seet. Amma Tole, cufeera bakka. maashaallah. Ayye. Ashhadu. Ashhadu. An laa ilaaha. Allaha ilaha. Illa Allah. Illallah. Wa ashhadu. Wa ashhadu. Anna. Anna. Muhammadan. Muhammadan. Abduhu. Abduu. Wa rasuluhu. Wa rasuluhu. Wa anna Isa. Wa anna Isa. Abdullahi. Abdullahi. Wa rasuluhu. Wa rasuluhu. Ani ragaan baha. Ani ragaan baha. Ani ragaan baha. Rabbii tokko malee kan haqaan gabbaramu hin jiru. Abit. Rabbii tokko malee. Rabbi tokko malee. Kan haqaan gabbaramu hin jiru. Kan haqaan gabbaramu hin jiru. Muhammadis. Muhammadis. Garbicha isaatii fi. Garbicha isaatii fi. Ergamaa isaa kan xumuraa ta'uu. Ergamaa isaa kan xumuraa ta'uu. Laphee kiyyaan dhugoomsee. Laphee kiyyaan dhugoomsee. Arraba kiyyaan dubbadheen jira. Arraba kiyyaan dubbadheetiin jira. Ciisaa yookiin Yesuus Kiristoos. Isaa yookiin Yesuus Kiristoos. Rabbiis miti. Rabbiif. Rabbii miti. Rabbii miti. Ilma Rabbiis miti. Ilma Rabbiis miti. Garbicha Rabbii fi. Garbicha Rabbii fi. Ergamaa Allaha. Ergamaa Allaha. Kan saba Israa'el duwwaaf ergame. Kan saba Israa'el duwwaaf ergame. Ta'uu isaa. Ta'uu isaa. Baradhee. Baradhee. Aboo waaqummaas akka hin qabne. Aboo waaqummaas akka hin qabne. Laphee kiyyaan dhugoomsee. Laphee kiyyaan dhugoomsee. Arraba kiyyaan dubbadhee. Arraba kiyyaan dubbadhee. Dhugoomseetiin jira. Dhugoomseetiin jira. Yaa Rabbi, Islaamummaa irra na jiraachisi. Yaa Rabbi, Islaamummaa irratti na jiraachisi. Irratti na ajjeesi, irratti na kaasi. Irratti na ajjeesi, irratti na kaasi. Allahu akbar. Akkanuma waa takka waan biraa cuuphaan hin jirtu. Deef kiyya, baga gara Islaamummaa dhufte. Araba sin goone, Amaara sin goone, shamara sin goone. Galanni isaaf haa ta'u. Kan nama waaqeessu, dhiira akka keetii waaqeessu, Iyyasuus hin jaalanna. Dhiira ilma Maryamaati. Rabbiitu dinqiidhaan abbaa malee, saalqunnamtii malee argamsiise. Akkuma Waaqayyoon Aadam biyya irra haadhaa fi abbaa malee argamsiise. Akkuma Heewwaan Aadam irra argamse nama foonirraa. Akkuma gartee anaa fi ati bishaan sanirraa dhangala'aadhaa fi abbaa jidduu nu argamsiise. Yesuus Kiristoos illee Waaqayyooti argamsiise. Galanni isaaf haa ta'u. Baga gara Islaamummaa dhufte, jabaadhu, baradhu.